السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم نجرتني هردفتوتا سلطوب أب channel بكجرتني تي نغينك يا سمبرا هاغو إيجا هر أنتنا وانت توكو قبل ليش نفين جرا إن شاء الله أكر راجم مدن أبدين قبا إيجا يرو نمني توكو إسني بلبلو جتشارا خاصة يرو هجي فإرجرتني يرو جتشارا إبلوسن مقايسا dubbisuun baay'ee isiniif mijanni jechaadha. Akkasuma namoota yeroo baay'ee namoota gurguddaa fa jechaadha kasilii gurguddaa qabatanii deeman akkasuma ka jecha dubbisa hin beekne jira namoota akkanaa kanaa fi walumaa galatti bakka faayidaa guddaa qaba. Nama bilbilamuuf san akkaataa maqaa isaa itti waamuuf jechaadha. Akkaataa ati maqaa achi keessa qabatte saniidhaan nama san maqaa akkaataa isin itti waamu waliin ilaalaa nafaana turaa isiniin jedha. Warroonni qaraa channelii kana subscribe like godhin subscribe godhaa nu jajjabeessaa isiniin jenna. Kanaaf gara barumsa keenyaatti dabarraa nufaana tura. Poohinii keessa ni seentanii poohin ka jedhu kana keessa kunoo ni seentanii kunoo poohin ka jedhu kana keessa yeroo tokko ni seentu. Erga keessa seentanii jettanii kunoo tuqaan sadan gubbaa kanarra jirti. Yeroo tokko tuqaa sadan sanii tuttanii achi booda ammootu kunoo siitingii ka jedhu kanaan yeroo tokkoof ni cuqaastanii kuno ammallee answeringi ka jedhu kana kuno kaasii kan argaatan natti fakkaata. Yeroo tokkoof isallee ni cuqaastanii erga answeringi kana cuqaastanii jettanii kuno kana ni bantu jechaadha. Kuno kaasii kana akka nama baneeru kana akkana jira inni kuno ni bantu akkanatti ergasi ammootu akkana isinii baasa. With Bluetooth jedha kuno gubbaa irratti argaatan natti fakkaata. With Bluetooth jedhu san yeroo jechaadha silkiin keessan maayikoota adda addaatiin connect walitti ta'ee jira akkasuma sammaadhaan jechaadha heerfooniidhaan walitti connect ta'ee jiraate yeroo sanillee yeroo kanarra deebisanii jettan yeroo kan ammootu maqaa isinii waamaa jechaadha. Yeroo istiikarii adda addaatiin jechaadha akkasuma wantoota adda addaatiin maayikoota adda addaatiin connect walitti ta'ee jiru yeroo san maqaa isinii waamaa. Kun always ka jedhu kan ammootu yeroo kamuu isiniif waamaa kanarra deeffattanii jettanii. Kanaaf akka irraa gammaddan barumsa kan abdiin qabaa. Kunoo shakkii tokko malee yeroo isinii bilbilamu maqaa ni waamaa akkanatti itti fayyadama. Yoo isinitti tolee jedhee subscribe like godhaa nu gargaara isiniin jedha.